Intini ta'an ture. Intinaan nutti baay'atee affeerraa adda addaa irra turree dhufne. Ayyee waraana bilisummaa Oromoo guutuu Oromiyaa keessaa buqqisnee baasneerra amma funaansa irra jirraa jedhanii koottaa funaanaa asitti dhangala'eeraa jedhaa jechuudha. Dhangala'ee miti ammas dhangala'amatti bufaa kootti funaani jedhu. Akkas maddichi hin bu'u. Agar roorroon jirtu gabrummaan jirtu qabsoon inuma jiraatti duuba deebiin hin jiru jechuudha. Kootti funaanii jechuurraa kan hafe wal biraa jennu hin jiru. Haasaa dheeraan qabu. Hojii qofaan hojjenneetu guduunfaa sana haga bira geenyutti hin dhaabbannu, hin soqsoqna, hin fiigna malee. Kanaaf ololtuun hin loltu, loltuun ammoo hin ololtu. Warra ololaa achumatti gara golaa olola isaanii dhiisneetu warra lolaa gara dirreetti. Kanaaf gara dirreetti. Waraana bilisummaa Oromoo guutuu Oromiyaa keessatti, golee Oromiyaa hunda keessatti har'a kufee kuffisaa jiru. Gabrummaa bara dheeraa turte kana tooftaa ittiin guduunfuuf dirree irratti dhuftanii leenjitanii tooftaa sana dhuunfattanii hidhattanii kudhaammattanii sochootan sana erga dhuunfattanii gabma sanatti baatanii hojiin argisiisuu qofaa asitti waan haasofnu tokko iyyuu hin jiru. Keessa namaan beektuu keessa qabattee namaa laattii jedhani. Akkasumatti dhiiroo. Waan manaa nu baasee jira, waan mana nu deebisutu jira. Impaayera Itoophiyaa sila jechaa turtan kana bututtuu, impaayera bututte kana immoo raafamaa turte kana diigamuu jirti. Impaayera kufte ka jennu kufaatii ishee namni Tigraay achi cituu, Oromiyaan as cituu, Gambeelli achi, Beenishaangulin as cituu, Sumaaleen achi cituu, Affaar achi cituu eega ta'uu uumata. Impaayerri bututee ciccite kufe ka jedhamu jalqaba sammuu dhalootaa keessatti dhakkuufa. Impaayerri Itoophiyaa amma biyyi Itoophiyaa jedhamtu Itoophiyummaan biyya kiyya jennee akka walootti sabaaf sablammiin biyyittii biyya kooti jennee kan irratti walii gallu biyya Itoophiyaa jedhamtu hin jirtu sammuu dhalootaa keessatti kufteetti. Biyyi sammuu dhalootaa keessatti kufte ammoo biyya walabaa fi birmada ta'anitti ciccituu isheen ooluu jechuudha. Kanaaf namni siichi ciccituu ishee eegu isheen ammayyuu ciccittee sammuu namaa keessatti sammuu dhalootaa keessatti duuteetti. Itoophiyummaa waloo irratti walii gallu hin qabne waan ta'eef. Kanaaf impaayera kaleessa raasaa jechaa jirru Oromiyaa aannan keessaa dhadhaa baasaan suni dhiyaateera jechuudha. Jibbite. Dhiyaateera jechuudha. Mootummaa bututaa soba qofaan jiraatu soba. Sobaan dhalatee, sobaan guddatee, sobaan jiraatee, sobaan immoo du'uuf deemu jechuudha. Guutummaa Oromiyaa keessatti mooraan keenyi kanuma. Kana miti jaallan moorichi. Kanuma moorichi. Kanumaa jechuudha. Hin bal'ate, hin guddate malee hin miidhagne asii. Meetira tokkoyyuu hin sochoone jechuudha. Moorichi kanuma. Kanaaf iyyuu guutuu Oromiyaa keessatti leenjisuun hidhannoon immoo garami dugda inaarraa hiikanii hidhachiisuu lolchiisuu bilisummaa sana fiduu gabrummaatti guduunfaa gochuun moorichi hin jijjiiramneyyuu. Waraana bilisummaa Oromoo shanee maalitti beektu rifeensa gudurachuu mandara keessatti uummata keenya nu jaallata dhadhaaf mataan sun uummati suni ka rifeensa nu guduru. Dhadhaa nu diba. Dhadhaa dibachuu qofa jaanjoftuun suni beekta. Jaanjoftuu namaan jetti. Jaanjoftuun akkasii sun uummanni Oromoo udaan saatuun dibu beekadhu dhadhaa isaatii miti. Udaan saatuun dibu. Inaaffaa jechuudha. Udaan lafa gatanii hundi uummanni Oromoo warra sana. Gariin immoo wanni ilkaan 48 qabufaa tokko jira shimallis waan jettan sun. Shanee. Ilkaan isaa 48 beekta. Harkarroon akkasii sun shanee maal beekti lammaa magarsaa tokko naa'e.
yaaboo kun gaafa haati isaa sahan dhuurte iyyuu sobaa sahan dhuuran fakkaata. Lammaa Magarsaa kan nu hoogganabbo. Nu warra Lammaa Magarsaa iyyuu gara qabsootti fide yaaboon beektu. Warri har'a asitti qawwee hidhachuu dhufe isa kadeessa beeki. Akka darbachaa ture warra akka Shimallis warra akka Lammaayyuu gara fuulduraatti gabrummaan akka sabaatti qabnurraa gabrummaa akka dhuunfaatti Tigiree jalatti cafaqamanii bulan keessaa iyyuu nuuf ba'a. Akkasumatti dargaggeessicha inni har'a hidhate suni Lammaan maal isa hooggan? Soba akkasii jechuudha. Biyya butuchanii biyya bututte immoo mana jala daa'ee naanna'aniitu tokko immoo jira booyyeen arrabni isaa furdaa tokko abiyyi gajettan booyyee arraba furdaa. Hojiinsa waa hundi isaa ilma Mangistuu Hayilamaariyaam waan isa dhashee badinatti fakkaata. Silaaftuu hundeen qabu sanyiin qabu abbaan isaan beekamu nama akkasiiti namni kun. Yaaboo yaa argine warra kana waliin teenye teessee waa waliin haasoftu miti. Biraanuu Juulaa seera addunyaatu hin beekan seera addunyaa dhiisi oboon seera isa biraatu hin beeka. Warri waliin teenye immoo seeruma biyyittii konstituushinii biyyittiirra waan jiru iyyuu akkatti haasa'uu hin qabu. Kanaaf walii galuu dadhabne beekta. Seera addunyaa miti seeruma biyyittii seeruma Itoophiyaa konstituushinii Itoophiyaan ittiin bulturra waan jiru kun akkasidha jettee nawaa dhiyeessitu gadi baheetu wal gaafatee deebi'a jechuudha. Nama akkasii nama uffatuma keessa dhaabbatudha argina. Uummanni Oromoo waan ittiin xumurachuu qabu karaa hedduu jira. Nagaafis nuti ammayyuu har'ayyuu balballi keenya bana. Garuu olola deemaa jira amma waraana bilisummaa Oromoo waliin nagaa dubbachuu hin jiru nuti gola keessatti hin dubbannu. Gadi baanee addabaabayitti waan barbaannu uummati keenya waan barbaadu beeku uummatatti dubbanne. Uummatatti dubbanneetu waan uummanni barbaadu sana immoo haga turii qeensaatu otoo hin sharafiin yoo ni argama ta'e nagaatiin ni gallaa jenna. Sun hin taane waan ta'eef wanti golatti dubbannu hin jiru. Kanaaf iyyuu deebinee jechuutti leenjisuutti hidhachuuf hin lolachuutti jechuudha. Kanaaf itti beekamu. Waraanni bilisummaa Oromoo eenyu akka ta'e hin beekan. Gaafa nagaa fakkaate maqaa nagaani akka Abishee Garbaa nama goyyomsuu sana akkasuma itti fa'a. Namni kun sammuunsaa jaarrama meeqa keessa duubuma jira beektaa ammallee. Sanaa miti beektaa sobanii nun sossobanii. Dirree irratti maaltu akka ta'uuf jiru beekna. Kanaafuu itti qophoofnee deemne yeroo sana kumaatamaan lolee kumaatamaan irraa hiikkate. Waraanni bilisummaa Oromoo hooggansa tokko qofaa miti kan inni qabu. Qondaalota hedduu zooniilee 8 Oromiyaa keessa